maalidha? Yesus Kristus maal akka ta'etti beeka yookaan immoo Yesus Kristus akkamitti amantaati? Akka wangeelaa moo akka quraanaa? Akka beektutti natti akka quraanaatittis ergamaadha. Akka wangeelaatittis ergamaadha. Akka quraanaatittis saba Israa'eliif ergame. Akka wangeelaatittis saba Israa'el duwwaaf ergame. Akka wangeelaatittis quraanaatittis nama. Akka wangeelaatittis nama. Akka wangeelaatittis akka quraanaatittis. Akka wangeelaatittis. Namni abbaa malee dhalachuu danda'a? Hin danda'a. Akkamitti abbaa malee dhalata namni? Dhalata haa huno dhalchisa haa Waaqayyoon Yesuusu. Ekkoo kanaafiyyuu nama akka ta'e nama guutuudha akkasumas waaqa guutuu akka ta'e kaadinitti namasti waaqati jedhi sababiin isaayyuu. Ragaan kana jechuun nama guutuu ana kiniin beeku. Nama guutuu akka ta'e Maryam irraa dhalate dhiira guutuu dhiira wandino seetii miti akka ta'e dhalate naan amana na amantaa akkasa ta'u. Ekkoo ishee akkas ta'e rakkoon qabu walii galla erga akkas ta'eeti namni tokko nama ta'e gaafa lafa kanarra jiraatu fakkeenyaaf Nabi Muhammadin yoo fudhatte fuudheeraasi baay'ee jechuudha. Wanta namarraa eegamu hundumaa gaggeessaa ture. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fayyisaan keenya garuu ilmi Waaqayyooti hin fuune haadha manaa hin qabu. Maaliif raga qabda? Raga qabda? Raga qabda? Akkasuma abbaan sammuu. Mushirraa siifin kan akka qabu haadha manaa akka qabu. Mushirraa isaa wangeelarraa. Ilaali immoo dhugaan jallisiin ilaali. Naan jallisii kan. Ansi amansiisu miti. Waan siin jedhe. Sokkee huma. Waan jedhe tasgabboo keetiif illee galatoome. Waan jedhe namni fuudheef wasakataa qulqullaa miti jechuudha namni yoo fuudhe haadha manaa. Qulqullaan waaqni fuudhu kaamala waaqni nama erga ta'e. San hin jenne. Ammatti naafete waliin galle nama guutuudha Yesuus naan hin jenne. Waaqa guutuudha nama guutuudha sababii namatti ta'eef immooti nu fakkaachuu gatii barbaadeedhaaf. Waa'ee wanta raasuun namni nyaata moo nyaatu? Namni hin nyaata. Eenyu Yesuus nyaate moo nyaanni? Maaliif hin nyaatu? Nama ta'e biyya lafaa miti. Namni ni fuudha moo fuudhu? Yesuus garuu hin fuune. Abboo san sin gaafa Yesuus fuudhee sin hin jenne. Irraan si deebe. Ilmi namaa ni nyaataas ni dhugaas himi? No, akkasitti waliin qabsiisa. Waliin qabsiisa wangeela kee laala. Maqaan kan keemee Yesuus. Maqaan keetii laala. Abuu dhaggeeffadha. Ati amma nama miti na dhaggeeffa speaking. Maqaan keenya suuta. Na dhaggeeffa. Suuta waan jedhe. Ansa siin jenne maqaan keetii miti kuni maqaan kan keeti. Maqaan kan kee eenyu waan maatii keessatti. Kunis kanaa miti. Laa akkana hin jedhu. Kuni waan Yesuus malee ati miti. Ati Yesuus gooftaadha isin hin jedhu ati miti. Gooftaadha miti. Ati Yesuus miti. Maqaan kan kee maali? Yesuus jedhi nama walii gala akkas. Laala hanga dhugaa kanatti himtu sa'e jillee naasa. Maqaan kan keenya. Maqaan keenya Kebeeki. Kebeeki ayyee goobas akkana. Kebeeki waan jedhu ilmi namaa ni nyaataas ni dhugaas miti eeyyee naan jedhu.